Araba irra gabbuutanii gidaara namaa riigaa. Maal? Yaa Rabbi. Waan tokko jirtu naan jenne. Gidaaraan kun amma waan irratti dubbatanii qabdi. Waan hay lubbu jechuun tun maal obboleessi? Habiibtii too jechuun tun akkana jechuun maal jechuun? Lubbu jechuun nama jaba. Nama jaba. Lubbu jechuun Nama nama jaba. jirtu wani kanaaf harka isaa kana maaliif irraa deemne? Ati lubbu yoo waan jabsa. Maal lubbu lubbu jedhanii haasatu maal namni isin obboleetti biqilattee hin qabdanii? Haati jiruudha kan Akkana jechuun lubbu jechuun tun haala irratti maal namni nama meeqa irratti barreessin kun laal irra yoo tokko lama. Laalaa nuni beekara qabni kun obboleettii isaati. Lala obboleetti isaa jettee wani kanaan jirtu. Wani namni naan jiru sun dhugumaa. Yoo duraa wal beekan takka isheen heerumtee jirti yommuu. Nama bakka hawaasii kana dhaban malee hawaasii hunda kan jirtu Oromoon duraan. Namaa wal jenne. Nama wanna waan inni naa himamte kun hojiin sirra ga'e. Gidaaruu namaatu Hojiin sirra ga'e kun walaal. Hojiin sirra ga'e saalaanis wanni haasawamaa jiru san wanni dubbiin kun dhuguma namni waa akkasii binaan jira. An akkasii miti jedhu si amanee si si duuba lolii jira. Biyyi lolini wanni namni naan jiru dhugaa naa taate akkamitti hin lolle akka jedhu akkamitti hin lolle. Maaliin adda baafadha akkamitti adda baafadha. Sanyii maal jetti? Lubbuyyee habiibti jechuun akkam jechuudha. Akkam jechuudha. Waan yeroodhaaf ni jaalladha jechuudha. Yeroo maallaqa yeroo nyaatta jechuudha. Yoo laaltu namni haaboo xiyyaa. Tahaa teetiif jinni beekaa nam tokko of keessaa qabu naan jenne yeroo dura. Hin jennaan jette moo hin jenne. Warri kana kan nyaatu mootii takka namni tokko as keessa jiru naan hin jenne. Mootii yeroodhaaf na jaalattee gartee maallaqa kiyyaatti na jaalatte dowwaa naan na jaalattee ni jenne. Duuba maal habiibti habiibti na taate iddoowwan namni haasasan dhugaadha. Ati yeroo sadiif naa wanti yaa obboleessa kiyya dhiisi mee. Akkana jeen maallaqa. La akkana hin jiine atis obboleettii ni qabda. Namni obboleettii dhalaatu gochi dhalatee hin qabne hin jiru. Duman jira garuu dhalaa Inni kun tokko. akkamatti kana godhaa? Akkamitti Seeraan akkana alatti si seene? deemuun. Akkana si seene? Akkamitti kana goota? Maaliif si godhe? Maaliif si godhe? Akkamitti dhalaa biraa na gubbaa jira jalqaba obboleessa. Maatiin ana barsi amanee jira hoggaa baatiin guutamte gartee haa habiibii kiyya kootti jetti si amee yeroo baatiin guutamte akkasitti dhuftee na dhaabbattee akkasitti kanneen gartee dooraala ol deeme gidaara irratti gidaara irraa barri geetiin akkasitti gartee irratti fiigaa oleetiin akkasitti obboleessa kiyya akkam ta'ee dhukkubsadhee si ol ta'ee si fida. Ati qaafatu. Mee mee agarsiisa mee ta'e. Hin qaafatu. Tunana. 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 Mifeetiin tun talu guyyeeri tun tunana. Ana moo anaan. Tumisa jirtu maal jetti kami nagaa keetii lubbuu Khayrumaa fudhii si yaa oolchaa. xuuxxoo nafsee jedha. Waan ani haafatu maali nagaa yaa gartee garaa kiyya jedha. Miyyoo ati maaliin maali miyyoo ati. Dawwaan kana caccabsaa ammaan kana. Maali amasii jedhu. Tasaa tasaa woo. Maali amasii. Akkuma namaatu kiyyaa na qabu hayi. Daa lolii qaatee Wayi sabba. bada ana. Ma armaan ta gara gara nuti. Is khalas alayhi alayhi na na si khalas ana si khalas mallaqa. Maallaqa kiyya naa kafali maqi beeku Nasi khalas nasi khalas ta ta. La ajil ana si khalas mallaqa yoo mallaqa ta'e. Isin duraan gaara maallaqa ma wal jaalatan namni hoggaa wal jaalatu silaa maallaqa gaara wal jaalatan. Alo? Alo? Wayi bada ana. La la la. Jawaan kana caccabsaa maqi mee dura jawaan kana caccabsaa. Arqama kan fuula osoo qabbaa ta'een beekne dumaasota faana. Fidinaa jala kana naara deemsaa. Fidiyaan ni deemsaa. Firenji namaa dawwaltu kun. Yoo shallee dhaqamtu takkaan saa. Raqama si raqama aakhirina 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 siif gaaba siif gaaba siif gaaba biiftu siif gaaba. Dhiisi dhiisi. Masluufa duraana dhiirti. Hin dubbatin dhiisi. Abbas jaaladheeti maallaqa kiyya baatara akkasitti kan jira. Bira dura nama bira. Maallaqa hinaa qaban. Anaatti qaba maallaqa yoo maallaqa dhiis dhiis dhiis. Min beekaa dhiis dhiis waan inni irra jirus naaf beekaa dhiis waan. Bilbila ziyaaraa yin dura bilbila haaraa bilbila. Bilbila kana kabbaa taatee jaala kiyyaan naqeetiin adda baasa. Dumaasii dumaasota ta'uu danda'a. Nama qalaraan adii nama yoo irra dabalatee. Maaliif seete? Dhirti si qofaaf seete? Ish! Sana akkamitti rabbiin miidhanee? La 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 la. Awwa inni kun illee nama kaayyoo qabu dhiis. Yaa akhi. Duuba. Sagalee dhalaa dhaga'uudhaaf lolii dhaalu guyyee Yaa aadii namaa dhisan. Hayi lubbuyyaa garaa kiyya darra dabaltan cufatti waan irratti. Hayi. Aadii san hin cufattu. Sana maaltu shakkii Maal shakkisi fide? Bilbila duraanuu. Lubbuyya jechuun tun maali? Lubbuyya jechuun tun maali? Maali lubbuyya jechuun? Sun kakkuma ta'e. Namaa jiraan siin akka nama manguddoo gatee Naan dubbate jawaan gara. kiyya lagaaf naaf kanne. Jawaan kiyya naaf kanne. Kiis aboo takka kanni jawaala hoo kun jawaala kee. Kanne naan kiyya. Kanne naan kanne obboleessa. Kanni. Qabadhu kee irra Kanni. qabadhu sin beeku sin beeku fidna. Kanne naan jawaan kiyya kanne naas. Kanne naa qashi. Hoo hasaa as bira taa'u Hin fadhu hasaa. Kanne Yaa naaf akhi jawaan dhiiraa jiru namatti Jawaan kiyya naas kanne. namatti himatanii gartee namatti himatanii. Jawaan kiyya naas kanne. Akkamitti kana dhaqu bitti Laa. beeku naaf kan jawaan Gataa kiyya. himete naaf hin jenne nama anaa nama amaatiin gataa. Fidi waati jawaala si kanne hoo kun hoo. Mee jawaan kiyya Eh. naaf kanne. Bitti jaakuna sun beeku bitti si malee guutuudha obboleessa. Maal taate? Si qofa ibsa gadhiifti ati qaafattu ati obboleetti guutu dhalanne. Hoggaa qarshii na dalaga dhuftee baasitti na jalaa fuutee gartee dhuftee nyaattee fittee ammas gara galtee. Dhalaan akka tijaalu guyyoota dhalaan akka tijaalu Yaa akhi namni lafa wal shakke muka hojii koree ta'uu namni wal shakke ta'e tokko gara wal Dhiisi abbaan ammaa kana nu kan dabalu kun booda akka nu godhaa akka nu godhu. Eenyu kana si? Eenyu kana jijjee hawaasii godha dhabda malee hawaasii godha dhabda malee hawaasii godha dhabdee toora Naannoo kana siin jedhaa eenyu? Kun namoota irratti jawwaala keetu mirkaneessee Duruu duraa jaalala dhufteetu jettee namaatti dhuftee jette namaatiif hin dhufne jette namaatiif hin dhufne an jette namaatiif hin dhagahu jawwaala keetiin mirkaneesse hoota dawwaltee lubbuu iyyee haala akka adda kanarratti diimaa qabattee ofiif baana ati qaafatu kan akka tijaa maal jedhe daaboo daantee fi shittoo fincaantisaa ta'e takka tijaa deemsinis maal si fakkaata tijaa dubbaa maal kan irraa ammaa laqaa achi jaalachaa jechuudha maallaqa akka jaalatare Dhiisi mana mana nama yeroodhaafi homaatii miti garuu sirra nama yaamnee gaafna dhiisi Homaatii miti. aadiidha dhiisi. Isin akkamitti kanatti mee waree keenya mee ati akkamitti kanatti waliin Nama karaa nama naan jee jettee nama siin jee nama obboleettii gosa dhalattee qabda. nama kana siin jee. Obboleettii Obboleettii yoo maree ati obboleettii dhalaa wajjin dhalanne yaa Alhamdulillah, alhamdulillah. Duuba mee akkamitti kanaaf akkamitti Alaikum salaam wa rahmatullahi wa Ati obboleettii dhalaa wajjin dhalanne waliin karaa kun gaarumaa meesira. Ittiin nuti jiru osoo akkuma gara raajjilee ittiin jiraatu nama Hayya mee akkamitti namni kanaan godhame yaa Ani sarara booda harkaa hin danda'u si malallee dhala obboleessa dhaga si malallee itti guutuudha arra booda harkaa ta'e qarshii asitti lafa naa kaa'e amma qarshii lafa naa kaa'e amma sirraa baafadha amma harkaa ta'e ana jaaladhe jaalatti maallaqaa qofti hin taatu amma lafa naa kaa'e qarshii lafa amma fidhatu ati maallaqa sana irraa nyaatu jaalatte malee anan jaalanne waan ta'eef qarshii lafa naa kaa'e amma sirraa baafadha obboleessa harkuma keera. Obboleettiin jecha olaanoo taa'anii yoo dalagaa godhanii Namni dalagaa irra hin jirre akka ta'u nama agartanii. Dalagaa guyyooti gurbaa keessatti dalagaan guddoodhaan jala gochee loonoo otoo mana deemtu maallaqa isii si qabde nyaachuu dandeenya. Namni fayyaa lakkatti ilaalla. Wanni ta'uudha. Dalagaa bulchitti wanni wal jiraatanii. Dalagaa haatanii tajaajilaa ta'e taa'ee irraa nyaatamu. Wanni dhala dura jala jala maallaqa dhalaan beektee isiin guddaa namaatti eeggachaa qabdu wal irraa nyaatan. Amma meeqaan taa'ee wanni karaa kun barbaadde biyya irraa nyaatamu. Inni namni tokko kan Isheen obboleettisaa. Sirriin jiru argamu. Ammaan tana namni balleessu hin jiru maallaqa ati nyaate nyaatti maallaqa dhugaadhaan akka inni ta'e maallaqa nyaate saniif amma isinis Oromoo obboleeyyatti akkana gootan isiniif jira. Nuti maal qabnu maal godhu maal godhu maal godhu. Obboleettii isaa irraa kana kan obboleettii keenya irraa tokko kanuma goota akka ta'etti. Maallaqa isii si galcha bareechee bareechee dhiirumaa nama fuudhan beekamee kan maallaqa dhalaa irraa nyaatanii sun Jira awwaalanii wanni godhanii jira ajjeesanii jiraatu. Kan jira awwaallee ajjeesan garuu Akka feetan ta'uudhaan feetan ajjeesaa feetan. Nyaatni akka feetan na godhuu isin irraa hin jira amma seera Yoo ammoo Namni akka feetu hunduu qabaa hunduu ni jiraata. Hojjetaa gaafa isin obboleeyyan biyyaa Haala kana nuti asii gadi raafii. Namni obboleettii kan ta'e yoo akkana godhe niin jaaladha yoo bifa ta'e sana godhe rakkoo obboleettii keessa sana akkamitti godha nama akkana godhe godha. Hawa saahiba kiyya jaalattee beektaa mi? Yaa jaalattee. Jaaladhee hin beekaa jaalala maallaqaa Maallaqa jaaladhe. nama nyaatan. Ati afaanii qabachuu dubbata, asa dhimma dhiira afaanii qabachuu dubbata. Dhiiraa dhiirtiin dalagan 1 guyyaa 2tti dalaga irraa galtee arraba dalagaa deemte boordiilee fuula dhalaa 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 dhabar dhalaa afaanii qabachuu dubbata hin qaafatu. Assalamu alaikum warahmatullahi. Wanni dirama kanarraa wanni dalineef dhiira teenyaatutu dhalaa dalagaa bultii faa wanni godhataniiti naqataniiti dhiira dhalaa ta biraa taan janaa taan irraa maallaqa nyaachaa lubbuun sii dhabamaa irra jecha waan akkanaa biyya tana keessatti baay'atee waan deemu jiruuf nama keenyaaf barnoota guddaa irra taate jenneetti kan irraa daleene. Saniifuu akka waan kanarraa barnoota guddaa fudhatan Abdii isinirraa qabnaa. Chaayinaala yaas Siin Chaayinaala yaasuu Tube kana like, share, subscribe nu godhuudhaan jajjabeessaa isiniin jenna. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam daawwattoota keenya nagaa fayyaadha jirtanii jiru jireenya keessan alaa ibada afiyaa wajjin maal fakkaachaa jireenyi wallaahi nagaa qabna nutis alhamdulillah. Ee bar saayinni keenya ifi akkas ta'ees illee miti nama keenyaatu takkana wal godhee bifa kanaan obboleettii isaa taasee tanaa madaamin ajjeesu jirtu bifa kanaan irratti dalagaa jira. Kana yaadeeti malee inni nama namaa yaadullee miti nama kanaatii miti bifa kanumaa fi Waan akkana jechuun. Tanaaf viidiyoo kana qabannee isin dhihaanneeni namni amma dura nama kana godhaa jiru saarraa baratuuf akkana ta'es haarraa baratuun afeerraa teenya chaanaala Yaasiin Tube asumaanuu subscribe, like, share godhuudhaan guddisuu qabdaniin isiniin jedha. Assalaamu alaikum, akkam nagaa fayyaa jirra jirtu hordoftoota yaasuttu? Eenyu kan isinirraa turree jirra, walitti dachaanee jirra. Diraamaa wanni hojjenneef namni irra hedduun akka waa irraa baratuu fi dhalaanis shamarran teenya ta Oromoo tahee jaalattanii nagaa lafaatanii waan gartee kan dhiirattiin jaalattanii itti kantanii akkanan ta'inaan isinin jaa, jaalattanii akkanan ta'inaa irraa if eegaan isinin jaa. Inninis waan kana dalageeti miti, nuti akka namni waa irraa baratuu fi wanni dalannee fi diraamaa keenya subscribe, like, share godhuudhaan namni komentii yaada qabdan jalatti nuuf barreessa, isiniif deebisuudhaaf qophiidha. Like, share godhuu hin dagatinaa, nu jajjabeessaa isinin jenna. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkami nagaa fayyaa jirra? Ilmaan Oromoo qaqqaale akkami? Dhufne gaafuma irraas. Wanni qabannee dhufne diraamaa addaa tokko qabannee dhufne. Haa yeroo hedduu akka ajaa'ibaatti ittiin bohaartanii waan ittiin bashannantan kana isin qabannee dhufne. Kunis gaa eenyu? Anaa fi biiftuudhaati kunoo akkanatti haa diraamaa addaa haa waa'ee akkanatti haa niiraa miti ilmi namaa Oromoo ta'ee wal godhu jiru gabbuusee niiraa maal jee walirraa nyaatu haa obboleeyyan hojii irratti fakkeenya isiniitiif dalayne. Share, like godhu akka hin daganne isin abdanna. Ilmaan Oromoo hundinuu akka nu jajjabeessitan abdii qabna, isin jaalanna baay'ee. Share, subscribe, like godhuu hin dagatinaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi jaalatamtoota Yaasuu Tube. Saniifuu akkuma irra diraamaa akkaataa haala qilleensaa yeroo wajjin wal qabatee haala biyya tana keessa deemu jiru tokko qabannee isinii dhufne. Saniifuu dhiyeenya kana isinirraa turree jira, dhiifama wajjin. Subscribe, like, share, commentii irratti yoo dogongora qabaanne bakka kanaa dogongora qabdanii jettanii akka nu himtan dhiifama wajjin isin gaafannaa. Subscribe, like, share godhuudhaan nu gargaaraa isiniin jenna obboleeyyan keenya. Galatooma nu. Galatooma, baay'ee baay'ee. Oromoo. Hanga walitti dachaanuu diraamaa biraatti. Hanga viidiyoo biraatti walitti achaanitti nagaatti tura. Isin jenna.